Hongochu Greve Lutilite, Iman Oromo Jete, Katale Amorite, Iman Oromo Jete, Maka Wilite, Gabuman Hongochu, Greve Lutilite, Greve Lutilite, Greve Lutilite. Kuno harki Kenya, kuno warri Kenya inni walla jaba kan gutame saba arjate arja duga hulen gafes gafe wari waqan ebbifamne gotan kabajamne gafe banisan baes heddus turre kuno harra garu saba heddu kessa goda kuno kessa goda Kenya namne goda ira namne kuno goda namne
shawaa keessaa ammoo dhiira addunyaan kan arge namoota irraa filee kunoo dhiira dhabne dhiira sodaan qabne onnee jabaa yeroo jiruusaarraa muloo jiruusaarraa kan sanaaf dhaabbate kan sanaaf jiraate kunoo dhiira dhabne dhiira sodaan qabne jireenya isaa guutuu diinaan kan morkate isaan kan qaaneesse soba isaanii maqsee qoraasuma dhiiraa boroon ilaalee bu'aa bahii jiru isaan kan madaan isaan kan shakaale haceen akkas ture sabaaf qaalii ta'e sabaaf arjoomame jireenya isaa guutuu diinaan kan morkate akkas ture haceen walaloo wareeduun walaloo hawwatuun hunda kan boojee garuu maal gonare hojii isaa heddurraa daandii isaa fagoorraa akka olii ciduuf daandiitti hambisan durisaan doonii afura moomaa afura doqnummaan garuu hunda caalaa dhugaan hedduure haqni dhiireen keenya beetillee wee
Hace ilmi namaa sanyii nama jabaa dhiira gaafa roorroo goota isaa bor dhugaadhaaf qabsooftee haqa kee dubbatte yartuun boruun kanaaf simixani namummaa irraa naquun beessa ta'anii atoo dhugaaf duute hiikuu saba namaa qaalii sabaaf taate haqaaf amanamaa dhiira leenca caalu sodaan kan sin geenye qaree du'aa deemtee diinaaf kan hin teenye biyya abbaa koo jettee lubbuu kee kennite saba qabbaneessuuf kaate ciniinnatte deebiin kee kanaalee haadha gaafa rakkoo soorgoo nutti ta'e kan kee kuni sookoo jaalala lapheen kee haadhoo caalu araara keessi kee tasallee isa caalu bara rakkoo sana gaafa isa somaalee fedhaa kootiif jedhee ofiif kan hin malle haadholisa waliin ilmaan tokkoonse haadhoon taarra waan isaan barachise silas yartuut gaarii nyaata yartuu si nyaatte kaa gantuun namaaf kaate sammuun ishee sadaqaa ittiin madhugaa gootota akka keetiif kan akka ilma dhukii bakar waaree fa'iif hina dhugaafachuun waan ati raawwatte gaaffiitti to'ibsu maal hojjettee dhuftee yeedarii itti madhu saba hidhaa baaste lubbuu kee kennitee fi biyya takaalamte jabaa gaafa rakkoo yaabbattuu farda kuttaa kutata almadiraa kormonneen sibiilaa ni ta'a seenaan kee seenaa hirmi nyaanne kaguu keenyaa ta'u akka hin irraanfanne kaguu keenyaa ta'u akka hin irraanfanne akkuma jecha kee tarree gootaa galte ni hirkatte malee jedhamte goota saqatalee hacee anaa nyaatu dacheen biyya amboo sitti haa salphattu.